Akkam nagaa jirtu warri viidiyoo kana irratti dhageessan nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Har'a kanan dhiyaadheef kanaan dura afaan Oromoffaatiin kanan jalqabe waa'ee bara dhumaa isa dhumaa kan jedhu kutaa sadaffaa maxxansuun kiyya ni yaadatama. Afaan Amaariffaatiin walidda godheetan wana barumsa tokko tooppikuma tokko kan ta'e maxxansuu yaalaa jira. Amma har'a kanan isin dhiyaadhee dhufee kanaan dura kan jalqabne toppikiin tokkichuma ta'eetoo isuma bara dhumaa isa dhumaa kan jedhu kana bara dhumaa isa dhumaa kan jedhu kana irratti har'a kan laaluu barbaadu abdii bara dhumaa keessa argannu maal abdiin nuti eegnu maal jettanii barreessuu dandeessu. Abdii gugurdoota abdii nuti qabnu bara dhumaa wajjin wal qabatee abdiin nuti qabnu maal abdiin nuti eenyu maal yaa dhiqqaatu abdii gugurdoota tokko keessaa lamaan isaa barumsa kana jalatti barsiisuun barbaada. Har'a isa abdii tokkoffaa laalla jechuudha. Abdiin gugurdoota bara dhumaa isa dhufa Kiristoositti wal qabatee too abdiin amantiin Kiristoosii hordofaan Kiristoosii eeggatu tokko keessaa har'a tokkoffaa ilaalla. Kanaafuu barumsa kanaan dura mallattoo dhufa Kiristoos kan jedhu kan laalle kutaa 2 fi 3 irratti mallattoo akkaataa akkamiitiin akka laallu mallattoo akkaataa Israa'eliitiin mallattoo akkaataa waldaa kiristaanaatiin mallattoo akkaataa biyya lafaa tanaan mallattoo akkaataa barumsa sobaa lafa gubbaarratti deemu ilaalchisee akkamitti macaafa qulqulluun waan dubbatu xeeffannee laaluu akka qabnu laaluu yaalle. Har'a immoo leesanii arfaffaa yookaan barumsa arfaffaa jechuun dandeessu abdii yookaan abdoota bara dhumaa keessa eeggannu keessaa gugurdoonni kamii kan jedhu abdiin nuti eeggataa jirru maaf barumsi kuniyyuu kan barbaachiseef abdii keenya irra caalaa mallattoo caalaa gara abdii keenyatti irra caala waan ijji keenya akka nu laaluu barbaachisuudhafi. Kanaafuu abdiin kiristaanni qabu dhufa Kiristoositti wal qabatee maali? Abdiin kiristaanni eeggatu bara dhumaati irratti maali? Har'a abdii tokkoffaan isinitti himuu yaala. Abdiidha jedhameetoo kan eeggamu inni guddaan tokkoffaan guddaan barumsa yookaan leesanii afur kana jalatti afur tuqaa tokko jennee barreeffachuu dandeenya warri nutti fudhannu. Afur tuqaa tokko abdiin bara dhumaa eegnu keessaa abdii guddaan dhufa Iyyasuus Kiristoosii deebi'ee dhufuusaati. Iyyasuus Kiristoos deebi'ee lammaffaaf yeroo lammataatiif dhufuun isaa abdii hunda caalu jechuudha. Abdii hunda caalu abdiin kam yoo jenne bara dhumaa keessa kan eeggannu keessaa bara dhumaa keessa sammuu keenya kan dhufu waa'ee bara dhumaa yaannu mallattoo argine waan hundumaa arginu sammuu keenya keessa abdiin jiru maali? Iyyasuus deebi'eet dhufaa jenna. Kanaafuu abdii guddaan dhufa Iyyasuus Kiristoosii kan lammataati jechuudha. Macaafa keessaa isinii dubbisaa bakka tokko gara warra Filiiphoosii yookaan ergaa Phaawulos warra Filiiphoosii kan barreeffame keessaa gara Filiiphoos sadii diddamarratti akkana jedha. Sadii diddamarratti gara warra Filiiphisoos kan jedhamu gara warra Filiiphisoos ergaa gara warra Filiiphisoos sadii diddamarratti akkana jedha. Nuyi garuu nama biyya waaqaa irraati. Nuyi garuu nama biyya waaqaa irraati. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos achi nu dhufaa jennee eegganna jedha. Maal eegganna? Abdii guddaa eegganna.
Phaawulos warra Filiphisitti maal jedhaa? Abdii guddaa qabna. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos samiidhaa deebi'ee nuu dhufa. Biyyi keenya immoo samiirraa waaqarraa. Biyyi keenya waaqarraa. Agaraachin በሰማይ ነው kan jedhu afaan Amaariffaatiin. Biyyi keenya waaqarraa yookaan samiirraa. Achiis Yesuus Kiristoos fayyisaa keenya kan ta'e deebi'ee akka dhufu hin eegganna jedhe. Abdii guddaan nuti eeggannu biyya lafa kanallee jiraannu lammii biyya kamittillee taa'u haa taanu lammii Itoophiyaa lammii Ameerikaa taane lammii Misrii taane lammii Suudanii taane biyya Awurooppaa teenye lafa gubbaarratti lammii biyya kamittillee haa taanu garuu lammiin lafa kanarratti irra jiraannu kan yerooti an bara baraati miti. Lammummaan bara baraa kan nu kenname samii jiraachuudha. Citizenshippiin kan qabnu samii jiraachuudha. Kanaafuu biyyi keenya guddaan samiidha jechuudha. Achiis immoo kan dhufeetoo gara samiitti nu fudhatu abdiin keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufaa jedha Phaawulos. Akkami kiristaanonni Yesuus deebi'ee dhufa jettanii warri abdii godhattani akka nama biyya samiidha qabuutti jiraannamoo akkanumatti amantiidhumaan maqaadhaan jiraanna kan illee of gaafachuu qabna. Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufuun isaa dhugaadha. Maali? Akkamitti beekna? Maaliidhaan beekama? Maali ragaani? Ragaa adda addaa gaafachuu dandeenya. Yesuus deebi'ee dhufuun isaa maal afaan kana kaase amantiin tokko tokko amma biyya lafaa kanarratti Yesuus deebi'ee qaamanii deebi'ee dhufu nutuu gara isaa guddatee innuu nurratti mul'ata kan jedhuun jira. Dhaalcha akkanaan jira barumsa adda addaa. Kan biraa immoo kanaan durayyuu Yesuus Kiristoos dhufee jira. First century irratti waggaa 1900 duuba Kiristoos du'aa ka'ee erga gara samii deemeen booda waggaa 40 booda deebi'ee dhufee jira. 70 irratti dhufee jira jedhaniit kana amanan hin jiru. Har'ayyuu amantii kana kan warra barsiisan hin jiru. Garuu Yesuus Kiristoos kana dura dhufuusaa yaa namni haa dubbatu malee odoo inni dhufee seerri lafa kana gubbaarra jiru akkanatti itti fufuu tare. Sunis soba jechuudha. Yaa ta'u malee hin dhufu Yesuus wali jedhus soba. Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufuun isaa dhugaa adiidha. Qaaman deebi'ee dhufuun isaa maali ragaan keenya? Ragaa arfan isaa isinitti hima. Yesuus deebi'ee dhufuusaa tokko yookaan A jettanii barreessuu dandeenye. A yookaan tokko jettan Yesuus mataan isaa deebi'ee akka dhufu kan dubbateedha. Mataan isaa Yesuus ragaa ba'ee jira. Ragaa guddaa kan ba'e waa'ee bara dhumaa ergamtoonni isaa yoo gaafatan barattoonni isatti dhiyaatan inni ergaa ergee warri hawaariyaataa yoo gaafatan barri dhumaa biyya tanaa lafa tanaa yeroon dhufa keetii yoomii jedhani. Isaaniif deebisuu mallattoo adda addaa akka isaanitti hime kanaan dura viidiyoo 2-3 irratti ilaallee jirra. Mallattoo sana yoo himu deebi'ee dhufuusaa mallattoo maal akka fakkaatu yoo himu deebi'ee akka dhufus dubbatee jira. Indoom kana jedhe dhufti kiyya akkuma kun bakakkaanii baa aduutirraa jalqabee aga baa aduu lixaatti argamutti dhufti kiyyallee akkasumatti jedhee dubbate. Yesuus Kiristoos caalaa abbaa dhimmaa caalaa dhufasaa kan dubbachuu mirkaneessuu ragaa ba'uu danda'u hin jiru. Inni guddaan ragaa guddaan abbaa dhimmaa kan ta'e Yesuus Kiristoos hin dhufa kan jedhamu anisaa waan dubbatamu mataan isaatu ragaa ba'e deebi'een dhufaa jedhe. Macaafa Wangeelaa Yohaannis 14 lakkoofsa 1-3tti ilaaltan immoo akkana jedheen ergamtoota isaatiin hin yaadda'inaa, hin cinqaminaa, hin sodaatinaa, hin dhiphatinaa, anuu deebi'een dhufa. Amma yoon deeme mana abbaa kiyyaatti manan isinii qopheessa. Achirraa hin deebi'ee dhufe isin fudhadha. Amma bakkeen deemu ni beektu.
jedheet itti dubbate. Yesuus Kiristoos maal jedhee nan deemaa nan deemee ulee isinii qopheessaa, mana isinii qopheessaa, bakka teessan isinii qopheessaa, manni jireenyaa baay'eetu jira, deebi'ee dhufeet immoo isin fudhadhaa, ana waliinis bakka hin jirutti akka jiraattan ni godhaa jedhe. Macaafa Wangeelaa Yohaannis 14:1-3 dubbisuu dandeessu. Macaafa mul'ataa 22:12 irrattis mul'ataan ergamaa Yohaannisiif mul'atee Yesuus Kiristoos maal jedhee daddafeetan deebi'ee dhufaa, riwaardinii namoota akka hojii isaaniitiif kennu harka kiyya jira jedhee dubbate. Shillimaanni jechuudha. Kana kan fakkaatu Yesuus Kiristoos asirratti kan isinitti himne wangeeluma arfan irratti odoo ilaaltanii deebi'ee akka dhufu eera deddeebi'ee dubbatee jira. Ragaa lammaffaa Yesuus qaamaan deebi'ee dhufaa? Maali ragaan keenya? Yesuus qaamaan deebi'ee dhufuun isaa warri ergamtoota isaa hafuura qulqulluun itti argisiisee dhufa Yesuus Kiristoos dubbataniiran. Kanaan dura iyyuu akka inni dhufu Yesuus irraa dhaga'anii, amma immoo isaan yeroo tajaajila isaanii irra turan san hafuura qulqulluudhaan gara fuulduraatti wanna ta'uu qabu dhufa Kiristoos wal qabatee dubbatanii jiru. Fakkiidhaaf Phaawulos Tasalonqee 1:4-17 maal jedhaa? Warra du'aniif hin yaadinaa, warra du'anii gooftatti amananii warra du'aniif hin yaadinaa. Kiristoos gaafa deebi'ee dhufu isaanuyyuu qabatee dhufa. Akkana ta'a dubbiin jedhe. Malakanni dhumaa yoo afuuffamu, xurumbaan dhumaa jechuudha, yoo afuuffamu maal ta'a? Warri du'anii duraan dursanii boolla keessaa ka'u. Nu immoo foon du'aa hin argine Yesuus deebi'ee nutti dhufu qaamni foonii keenya jijjiramee qaama samii uffatee nu hundumtuu samii gubbaarratti yookaan duumecha gubbaarratti jedha. Duumecha gubbaarratti wal geenyeet Yesuus Kiristoos simannaa jedha. Tasalonqee 1:4-17 yoo dubbistan hin fudhatamnaa jedha. Achirratti Yesuus simannaa jedha. Phaawulos akkaataa Yesuus Kiristoos dhufee nu fudhatuyyuu fiigirii pikcheedhaan nutti argisiisa jechuudha. Siidii adda addaatti nutti argisiisa jechuudha. Raayii 19:11-21 dubbisuu dandeessu. Raayii 19 fi aandanyaa Yohaannis yookaan Yohaannis ergaa Yohaannis 1:3-2 dubbisuu dandeessu. Kanarratti waa'ee Yesuus Kiristoos kan dubbatanii an akka Phexros ni jiru. Yeroo dhufa Yesuus Kiristoos wanni akka ta'u samiin kun ibiddaan akka gubatee akka darbu uumaan ammaa kun ibidda guddaadhaan akka jijjiiramee samii haarofti lafti haarofti akka dubbatee jira Phexrosis. Kanaafuu hawaaronni yookaan ergamtoonni Yesuus Kiristoos Yesuus deebi'ee akka dhufu ragaa bahanii jiru jechuudha. Kan ragaa sadaffaan Yesuus deebi'ee dhufaa qaamaan maali ragaa sadaffaan? Ragaa sadaffaan kakuu moofaa keessa warri raajii turan dhufa Yesuusitti wal qabatee mootummaan isaa maal akka fakkaatu dubbatanii jiru. Kana keessa hundumaa odoo isin himne nama lama yookaan raajii lama isinitti himuu danda'a. Tokko Daani'eelidha. Daani'eel 9:27 dubbisuu dandeessu. Daani'eel 12:2-10 dubbisuu dandeessu. Macaafa raajii Zakkaariyaas 14:1-14 dubbisuu dandeessu. Zakkaariyaas irratti maal jedhaa? Akkamitti Israa'elii rakkoo ishii qunnamu fayyisu Waaqayyo dubbateete achirraan Waaqayyo yoo dhufu lukti isaa gaara Dabra Zayitii kan jedhamu kan Itoophiyaa keessa jiru ta'uu Dabra Zayitii kan jedhamtu jirti magaalli Jerusalemidha gara biiftuutitti isa gubbaarra lubni isaa hin ta'a. Gaarri sunis bakka lamatti qoodama. Israa'eliin rakkoo adda addaa isaan Waaqayyo ni fayyisa. Warra isaan cinqisan hundumaa Waaqayyo rakkoo
guddaa isaa irratti fidata warra diina isaanii jechuudha warra isaan balleessuudhaaf yaadanii achiin booda lolli Israa'eelitti kan hundumtuu dhaabbatee biyyi lafaa tun akka jannataa akka taatu fi Waaqayyo immoo lafa kana hundumarrattuu mootii jedhamee himama mootii ta'ee taa'ee Waaqayyo ingidihi qaaman lafa kana gubbaa dhufee mootii ta'uu kan danda'u akka ilma namaatti yoo qaama godhate eenyummaa Waaqa keessaa immoo Waaqayyo sadeen kan jiraatu qaama sadeen kan jiraatu jennee amannu abbaa ilma afur qulqulluun isa keessaa kan foon namaa uffate foon namaa qaama isaa godhate Iyyasuus Kiristoos yookaan ilma Waaqati kan jennu. Kanaafuu ilmi Waaqaa isa nama ta'e keessaa kaa'uun tokkoffaan iyyuu mootummaa yookaan bulchiinsa gaarii karaa Addaam duraatiin hojiirra oolle mirkanoofne sanii ammallee lafa gubbaarratti namoonni baay'een bulchiinsa gaarii hin hawwu garuu perfect yookaan harka dhibbatti gaariin lafa gubbaa agarsiisuu dhufutti hin argamu. Iyyasuus Kiristoos waan Addaam jalqabee yookaan fixuu hin dandeenye waan Addaam irraan hin mul'anne Iyyasuus Kiristoos Addaamii lammataa ta'ee lafa kana gubbaarratti mataa warra haarawaa ta'eetoo mootii moototaa ta'ee lafa kana gubbaarratti akka bulchu Isaayaas illee waa'ee mootummaa isaa maal akka fakkaatu dubbateera. Daani'eel illee dubbateera. Zakkaariyaas illee dubbateera. Kanaafuu dhufa Yesuus Kiristootii fi mootummaa isaa maal fakkaatu iyyuu raajinni kakuu moofaa keessa jiran dubbatanii jiru jechuudha. Kana caala dubbatamuu danda'a. Viidiyoo kanarratti hundumaa dubbadhee fixuudhaaf yeroo waan hin geenye malee. Kanaafuu Yesuus Kiristoos qaamaan deebi'ee dhufuun isaa dhibbanti dhugaa adiidha. Ragaa arfaffaan isinitti maara. Ragaa arfaffaa Yesuus qaamaan deebi'ee dhufa. Eeyyeen deebi'ee dhufa. Qaamaan deebi'ee dhufa. Eeyyeen deebi'ee dhufa. Maayii ragaan keenya. Gaafa Yesuus Kiristoos duumessi isa samiitti fudhatu boollaa ka'eetoo qaama samii uffatee samiitti qilleensa irratti duumessi gaafa fudhatu sanii namoonni hundumtuu ija isaanii akkanatti gara samiitti ol laalaniiti waan gaddan fakkaata. Achirraan maleeykonni of ibsanii ta'u namoota akkanatti mataa isaanii ol godhanii ija isaanii ol godhanii yaa Yesuus Kiristoos duumessaan ol fudhatamu laalanii namoottan as jirtanii akkanatti ol samii laaltan yoo Yesuus ol deemu kana laaltanii akkuma asii ol laaltanii ilmi namaa akkumatti deeme kanatti ilmi namaa akkasumatti deebi'ee dhufa jedhanii dubbatan. Kan dubbate kana eenyudha? Maleeykotatu dubbate. Eessatti ragaa kan eessatti argan? Macaafa ergamtoota Hawaariyaa Siraa kan jedhamu Amaariffaadhaan macaafa ergamtoota boqonnaa 1 lakkoofsa 11 irratti argattu. Raqaati dubbisa. Ragaa kana fakkaaturraan kan ka'e Iyyasuus Kiristoos deebi'ee dhufuusaa ragaan ingili sadiin indooma ragaan be sadiin amma ragaa yoonoo waaman firdibeetti sadiin matsaamilee ragaan sadiin kan perfekti ta'u jedha. Ragaan afurii oli sanitti sadii oli jechuudha. Ragaa kan hundumaa irratti hundoofne Iyyasuus Kiristoos deebi'ee akka dhufu akka kiristaanatti akka Iyyasuus Kiristoos amane tokkotti nan amanaanis isinis kuni dhugaadha jettan akka amantan abdiin qaba. Iyyasuus qaamaan deebi'ee nu dhufa. Abdiin keenya cinqamee jirra keessa jiru kana keessa bilisa nu baasa. Nageenyi jaalalli walqixxummaan lafti biyyi lafaa dhiirota kana hundumaa dhibbanti akka Yesuus dhufutti hojiirra hin oola jettaniin amaninaa. Wamoota fooyya'aa deema malee qulqulluudhaan nagaadhaan 100%dhaan dhibbatti wanni ilmi namaa hawwu nagaan gammachuudhaan jaalala dhugaatiin jiraachuudhaaf uumaan hundumtuu bilisa kan ba'u gaafa Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufee lafa tan gubbaarratti mootii ta'ee akka bulchuu in amanna. Odoo jireenya bara baraa lafa haaraa fi samii haaraa keessatti hin jalqabin lafa mooftuu sanarratti Yesuus Kiristoos deebi'ee waggaa 1,000 ni bita. Kanaaf gaafii biraa hangaafannutu jira. Gaafii biraa maal gaafannaa? 4 tuqaa 2. 4 tuqaa 2 jettanii barreeffachuu dandeessu. 4 tuqaa 2 guyyaan Iyyasuus Kiristoos dhufu beekama. Gaafidha. Guyyaan Iyyasuus Kiristoos dhufu beekama.
Maaliifan kana kaasee seenaa darbe keessatti namoonni sobduun raajii sobduun baay'een ka'anii Iyyesuus guyyaa akkanaa dhufa jedhanii warri dubbatanii jira. Iyyesuus garuu dhumne maqaa nama raajota sobaa kanallee dubbachuu baadhu asirratti viidiyoo irratti googilii gootanii warri kompiitarii aksesii qabdan intarneetii qabdan ilaaluu dandeechu. Nama tokko asii Ameerikaadhaa bara 1844 xiqimtii yookaan Oktoobarii 22 akka lakkoofsa Awurooppaati kun. Akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1844 Oktoobarii 22 yookaan xiqimtii 22 Iyyesuus Kiristoos deebi'ee dhufa jedhee nama dubbatee jira biyya Ameerikaa kanatti. Waggaa 100 ingilii gara 50 olii natti fakkaata yookaan 60 olii. Kanaafuu Iyyesuusin dhufa jedhamee hin eeggamee namni raajii sanitti amanee Iyyesuus Kiristoos garuu hin dhufne. Saniin boodas 1960 irratti akkanatti asumatti asitti Ameerikaa kana keessatti raajiin tokko kana dubbate. Warroonni kun dubbatan kun amantii guddaa yookaan waldaa guddaa haayimanotii guddaa ijaaranii jiru. Garuu jalqabni isaa hundeen isaa sobaan jalqabame. Iyyesuusin dhufa jedhanii warra dubbateedha. Iyyesuus guyyaan inni dhufu beekamaa kan jedhu gaafa hin gayye. Guyyaan inni dhufu beekamaa. Yeroo madhiyoo kanattu akka lakkoofsa Awurooppaa 2000 irratti namoonni baay'een Itoophiyaa keessatti iyyuu namoonni baay'een ammayyuu kan lubbuudhaan jiran hin jiru. Herreganii lakkoofsa nu herreganii Iyyesuus Kiristoos waggaa 2000 irratti akka lakkoofsa Awurooppaatti hin dhufa jedhaniiti baay'een nutti himaa jiran. Waggaa 20 duuba nan yaadadha. Anuu haayiskuuliin ture. Kana maaroo kan ta'e aniyyuu miidhameen jira barumsa saniin. Amantiidhaanis ganaa daa'ima waan ta'eef hin cimne waan ta'eef. Namni nu fuuldura jiru nu barsiisa waan hundumaa dhageenyuuf. Garuu Iyyesuus Kiristoos waggaa 20 duuba waggaa 2000 irratti illee hin dhumne. Mileeniyeemii warra adiitti irratti jechuudha. Hin dhumne. Mileeniyeemii Itoophiyaa irratti illee hin dhumne. Maal jedhu jarri sun waggaa 20 duuba nan yaadadha. Maal jedhaniiti kan konviinsiin godhuu barbaadanii yeroo hundumayyuu Waaqayyo seenaa keessatti waggaa 2000 waan tokko hojjetee jira jedhaniiti kanaan konviinsiin godhuu yaalan jechuudha. Yaa ta'u malee Iyyesuus Kiristoos waggaa 2000 akka lakkoofsa Awurooppaatitti hin dhumne. Ammas gara fuulduraatti namoonni baay'een Iyyesuus guyyaa kana dhufa jedhanii dubbachuu danda'u. Iyyesuus jedhee raabe dhufte Iyyesuus bakka kana jira, gammoojjii jira, magaalaa san jira akkana isiniin jedhu garuu ana dhufni kiyya akkasitti miteedhe. Kanaafuu namoonni baay'een iyyuu ani Kiristoos jedhanii dhufuu jedhe. Kanaafuu Iyyesuus Kiristoos guyyaan inni dhufuu beekamu moo beekamu? Amma jalqabee kan isinitti moo Iyyesuus Kiristoos guyyaa akkanaa dhufa jedhee ta'u namni raajii dubbatu namni Iyyesuus dhufee ta'u barumsa barsiisu barumsa isaa suni seexanarraa. Namichi sun raajii seexanaati malee raajii Waaqayyooti miti. Namichi sun raajii agaanintiiti. Timirtiin kun timirtii agaanintiiti. Iyyesuus guyyaa kana dhufa jedhee ta'u yoo murteessee namni tokko dubbate. Maaliifan kana jedha? Maal jedhe Iyyesuus Kiristoos? Iyyesuus Kiristoos maal jedhe? Maatiyos 24 lakkoofsa 36 irratti akkana jedhe. Guyyaa dhufa kootii jedhe. Gaafatani deebisee bisa. Guyyaa dhufa kootii abbaa koo malee maleekkan illee anuu mataan koo hin beeku jedhe. Abbaa dhimmaa kan ta'e deebi'ee hin dhufa jedhamee kan himameef inni iyyuu maal jedhe? Abbaa kootuu beekaa guyyaa sanii aniyyuu hin beeku jedhe. Iyyesuus Kiristoos uumama namummaa isaatiin Iyyesuus Kiristoos yuu hin beeku. Amala ammummaatiin jechuudha. Hin beeku guyyaa dhufsan. Maaliif hin beekne? Kuni karoora abbaa isaati. Akka namaatitti deebi'ee akka namaatti dhufa. Kanaafuu akka namaatti deebi'ee dhufsan hojii akka namaa ta'ee hojjetu kana hundumaa karoorsee kan hojiirra oolchu. Karoora kana kan baasu, karoora kana kan raayitii godhu abbaa kiyya jechuusaati. Maleekkan illee hin beekan. Dubbii maleekkan hin beekne.
dubbii Iyyasuus mataasaa hin beekne namni isaa fuudhee guyyaa kana dhufee dubbatare. Kanaafuu Iyyasuus Kiristoos kan dubbate amanna malee namoonni lafaa ka'anii too Iyyasuus guyyaa kana dhufaa qophaa'anii yoo dubbatan kuni raajii seexanaati jenneeti ofirraa dhogguu qabna jechuudha. Amma ittaanee afurii tuqaa lamaan sinitti mee afur tuqaa sadii jecha warra nootti qabatanii fasin lakkoofsa sinitti maa afur tuqaa sadii afur tuqaa sadii asirratti immoo sabtaayitiliin sinitti immoo afur tuqaa sadii akkaataa Iyyasuus Kiristoos deebi'ee itti dhufu bakka lamatti qoodama. Akkaataa Iyyasuus Kiristoos deebi'ee itti dhufu bakka lamatti qoodama. Akkaataa Iyyasuus deebi'ee itti dhufu bakka lamatti qoodama. Tokkoffaa dhossaadhaan akka dhossaadhaan dhufu yookaan akka hattuutitti jechuudha. Hattu jechuun oomtuu dombeeni dhufa. Oomtuu dombeeni dhufa. Akkaataa dhossaa kan jedhamu. Akkaataa dhossaa kan jedhamu kun maaliif akkaataa dhossaa ta'e? Yookaan akkaataa iccitii haa jennu kamee iccitii haa jennu akka iccitiitti nama alamiin hundumtuu beekan jechuudha. Kaa'uun isaa maali? Akkaataa dhossaadhaan kan dhufuuf. Akkaataa dhossaadhaan akka dhufu macaafa Tasalonqee isin dubbisuu ni danda'a. Akka hattuutti dhufa kan jedhu kana. Macaafa Tasalonqee eekoo anan laala. Macaafa Tasalonqee ergaa Tasalonqee 5:2 ergaa okay. Shan erga Tasalonqee tokkoffaa boqonnaa 5:2 akkana jedha laal. Guyyaan gooftaa akka hattuun halkan dhuftuuti. Akka dhufu isin iyyuu bayeessa gootanii hin beektu. Anamma afaan Oromiffaa dubbisuu kanan baradhe asumatti jiran akka ingirii warra afaan warra qubee ijoolleen qubeedhaan barattani nuyi qubeen nun dhaqqabne 12 irratti na dhaqqabnetti fakkaate baay'ee isin baranne garuu homaan jedhumi maal jedha guyyaan gooftaa akka hattuun halkan dhufuutitti akka dhufus isin iyyuu bayeessa gootanii hin beektu. Warra Tasalonqee maal jedha gooftaa Yesuus Kiristoos dhufni isaa akka hattuutitti akka ta'e isin iyyuu hin beektu jedheetti. Akka hattuu jechuun jechuudha dhossaadhaan dhufaa jechuudha. Kanaafuu dhossaadhaan dhufu kanaaf ragaan isin himame Tasalonqee tokkoffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 2 jechuudha. Kaa'uun isaa maali? Kaa'uun isaa maali? Kaa'uun isaa tokkoffaa kaa'uun dhufa Yesuus Kiristoos kan dhossaa kun tokkoffaa maalidha? Amantoota isaa warra isa hordofan kan du'aniiti lafa jiranis kan qaamanis du'an Yesuus dhufu sun hundumtuu qaama samii tinsaa'e kan jiru kana du'aa ka'is an du'aa ka'e qaama du'aa ka'e kana fudhatanii Yesuus Kiristoos akka simatan samii irratti wal ga'uudhaaf samii irratti cidha Yesuus kan jedhamu cidha waldaa kiristaanaa kan jedhamu sirratti wal ga'uudhaaf maal jechuudha amantoota isaa lafarraa gara qilleensatirra gara duumessatirratti fudhachuudhaaf kan dhossaa sun jechuudha. Akkuma isin fudhadha jedhee itti himan jechuudha. Kan biraa amantoota bara dhumaa gaafa Yesuus dhufuu jiraatu Kiristoos sobaa kan ta'e suni rakkoo adda addaa amantoota irratti waan geggeessuuf rakkoo kanarraa isaan fayyisuudhaaf rakkoo kanarraa isaan bilisa baasuudhaaf kan fudhatuuf jechuudha. Kanaafuu odoo rakkoo cimaan isaan irra hin gahin isaan fudhata jechuudha. Tasalonqee tokkoffaa 4
kudha afurii kudha torbaa kan dubbifne sun isa jechuudha. Tasalonqee lammaffaa tokko 6:7 dubbisuu dandeessu jechuudha. Rakkoo guddaarraa rakkoo adda addaa waraana ta'uu danda'a. Ani hasatanyaa Kiristoos kan jedhamu sun uummata kiristaanaa akka isaan irratti gidiraa adda addaa hin uumne Yesuus Kiristoos isaan fudhatuudhaaf dhossaadhaan dhufa. Macaafa mul'ataa 3:10 irratti illee barreessuu dandeessu. Mul'ataa 3:10. Guyyaan kun ingirii guyyaa gooftaa kan jedhamudha. Guyyaa gooftaan ijoollee isaa gara duumessaatti irratti fudhatudha. Qorontos tokkoffaa 1:8, Qorontos tokkoffaa 5:5, Qorontos lammaffaa 1:14 guyyaa gooftaa jedhamee barreeffameera asirratti jechuudha. Guyyaan kun kan biraa maal irra caalaa qilleensa irratti warra isa hordofan makaraa adda addaa rakkoo adda addaa keessa darbanii amantiidhaan aga dhumaatti warra isatti amananii isa amanamaa ta'anii amantii isaaniitiin kan cimanii aga dhumaatti du'anillee isa kabajaniif yeroo appreciationii yeroo galatoomaa sagantaa qopheessaa jechuudha. Inni sun maal jechuudha? Shillimaata yeroo kennu jechuudha. Shillimaata adda addaa riwaardii adda addaa namoonni isa hordofan tajaajiluu adda addaatinis akkanumattuu amantiidhaan qulqullinaan jiraatanii mana waaqaa keessa dhaabbachuun rakkoo adda addaa keessa darbanii odoo wangeela hin gurgurre akka dhugaa wangeelatti jiraatanii darbuun shillimaata guddaa argisiisa. Ijoollee isaa shillimaata maqaa isaati jecha waan isaan irra gahe hundumaa kabajaa isaanii dhaabbataniif yeroo shillimaata kennuudha jechuudha. Yeroon kun yeroo galatoomaa akka ta'e matsaafni Qorontos tokkoffaa 4:5 irratti dubbata. Isarra dubbisa. Yeroo galatoomaa Waaqayyoyyuu deebi'ee ijoollee isaa kana galateeffata jechuudha. Thank you jedha jechuudha. Qorontos tokkoffaa 4:5 jechuudha. Kaa'oon dhufa dhoksaa sun kana jechuudha. Akkaataan Yesuus Kiristoos bakka lamatti qoodama. Akkaataa Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufu bakka lamatti qoodama isiniin jedhee tokkoffaan dhoksaadhaan akkaatutti dhufa jedhee lammaffaan ifaa ifatti immoo warra isatti namannu hundumattuu mul'atee ta'u ifaa ifatti maleekkaadhaan ajjabamee kabajaa guddaadhaan ulfinna guddaadhaan ijoollee samiirratti ol fudhatan qilleensa irratti ol fudhatan isaa wajjin ajjabamee lafa tanarratti pilaanetii irra jiru tanarratti deebi'ee mul'ata jechuudha. Mul'atee dhufa jechuudha. Inni kunis Maatiyos 25:31, Maatiyos 24:30 irratti argachuu dandeessu jechuudha. Kan kun akka bakakkaatti meesan jechuudha. Warri isa waraanan, warri isa jibban, diinni isaa hundumtuu hin laalu. Akkuma bakakkaan baa aduutii jalqabee baa lixa aduutitti mul'atu dhufti kiyyallee akkas ta'a kan jedhu. Inni immoo ifaa ifatti warri isatti naman hundumtuu akka isaan laalan ta'eeti mul'ata jechuudha. Akkaataa lamaan. Akkaataan dhufata isaa kan ifaa kun immoo kaa'oo qaba. Innis maali kaa'uun isaa? Tokkoffaa uummata Israa'el waraana dhumaa yookaan kan isa dhumaa karaa Kiristoos sobaa yookaan masii sobaa saniin isaan irratti ga'u irraa isaan bilisa baasuudhaaf. Maatiyos 24:21 dubbisuu dandeessu. Lammaffaa bineensa kan jedhame bulchiinsa biyya lafaa tana yookaan masii sobaa kan jedhame san isaa fi mootummaa isaa lafarraa barbadeessuudhaaf balleessuudhaaf. Tasalonqee lammaffaa 2:8. Tasalonqee lammaffaa 2:8. Sababiin sadaffaan Yesuus Kiristoos lafa tana gubbaarratti deebi'ee too mootii moototaa ta'ee biyya tana nagaan jaalalaan qulqullinnaan walqixxummaadhaan bilisummaadhaan namoota hundumaa uumaa hundumaa bilisa baasee Yesuus Kiristoos nugusa nagasta kan jedhamu san yookaan mootii moototaa ta'ee lafa tana irratti waggaa 1 bulchuudhaaf deebi'ee ifaa ifatti dhufa jechuudha. Jaalannes jibbinnes amannes dhiisnes Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufee pilaanetii lafarra jiru tanatti
waggaa 1000 ni bulcha. Ragaa kana eessaa argannaa? Matsaafa Mul'ataa 20 lakkoofsa 4. Matsaafa Mul'ataa 20 lakkoofsa 4. Inni sababiin ifaa dhufasaa ifatti dhufu maaliif ifaan dhufa yookaan ifatti kan deebi'ee dhufuuf sababiin arfaffaan ijoolleen Waaqayyoo har'a hin beekamne eenyummaan isaanii bareeddummaan isaanii kabajaan isaanii kan hin beekamne ijoolleen Waaqayyootillee eenyummaan isaanii alamiidhaa fi Waaqayyoo kabajaa maalii akka isaanii qopheesse alamiin warri Yesus Kiristoos odoo namni waggaa 1000 san keessatti odoo tinsaa'aa kaalee yookaan du'aa keessa hin argatin kan itti ceentu jira. Isaan irraa laalchisee warri maleekaa ta'ee neecharuun hundumtuu bareeddummaa kabajummaa ijoollee Waaqayyoo guyyaa beekaniidhaaf. Ragaan kun isatti himamee macaafa Roomee 8:19-21 yoo dubbistan irra caalaa isin gargaara. Macaafa Roomee 8:19-21 jechuudha. Macaafa Qolaasiyaas 3:4 kan dubbistan ulfinna ijoollee Waaqayyoo uumaa samiitirraaf uumaa lafaatirraaf ibsuudhaaf Yesus deebi'ee kan dhufu. Maal jedhaa? Isin lubbuun keessan har'a Yesus Kiristoos dhokatee jira. Gaafa lubbuu keessan kan ta'e Yesus Kiristoos deebi'ee dhufu eenyummaan keessan isinillee wajjin iftu wajjin mul'attu jedheet Qolaasiyaas irra dubbataa. Tiksin isinii kenna bakkee lamaa kanatti Roomee 8:19-21 walitti qabdanii olaaltanii ifa caalaa argattu jechuudha. Abdiin bara dhumaa eeggannu keessaa abdii gurguddoota keessaa abdii tokkoffaan dhufa Yesus Kiristoos akka ta'e amman danda'e isinitti himuu yaaleen jira. Garuu wanni beektan irratti wanna tokko agaidhaattan nan amana. Viidiyoon kunis namoota biraan gargaarettanu olaaltan laayik illee godhaa namoota sheerii godhaadhaa. Abdii ittaanu har'a dhufa Yesuusitti wal qabannee taasifne abdii lammaffaa immoo viidiyoo ittaanuttan qophaa'ee dhiyaadhaa waan dhageessaniif galatoomadhaa. Viidiyoo ittaanutti wal geenyutti Waaqayyo isin wajjin haa ta'u eebbifamaa galatooma.